Hedduu bareedduudha argitanii? Argitanii jirtanii? Amma onneen nama tokkoo akkana jechuudha. Wanta jireenya keessan keessatti jechuudha. Onnee nama tokkoo akkana. Onnee nama tokkoo onnee tana qulqulluudha amma onnee tana. Fakkeenyaaf onnee tana hin arrabsitan haa jennu. Amma hin arrabsitanii, hin loltanii, hin dhooytanii, waan meeqa jechuu dandeessanii onnee tana. Onneen tun bifuma deemtuun akkanumatti, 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 akkana taate jechuudha. Kun akkana taatee, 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 taate. So amma wanta kana akka reefu sanii deebisuu hin dandeessaa? Amma akka reefu isin garsee deebisuu hin dandeessaa? Walitti diriirsuu hin danda'u laata? Akka reefu san ta'uu hin dandeessu. Ilmi namaas kana jechuu isin galee. Kana nam tokko waan feetan erga jettan booda dhiifama yoo jettan namni sun akka duraanii isinii ta'uu hin danda'u. Kanaafuu namatti yoo dhiyaattan akka nama hin miinetti onnee namaatis mooraayii namaatis eegaatii jechuu barbaadeti. Abbaan fedhe onnee kan kee ka akkanaa san akkana erga godhe booda kuniif kun tokkoo miti. Argitanii kanaaf kun tokkoo miti. Kanaatu irra qulqullina qaba kun immoo qulqullina hin qabu. Kana jechuun nama keenya jechuudha. Namni keenya akkana si godhee erga kee booda sitti balleessee sin ja'a. Ati garuu nama san deebistee jaalachuus kabajuus hin dandeessu jechuudha. Because akkana taatee jirta. Kana ammoo walitti diriirsuu hin danda'amu. Osoo nin diriirsa jee ammoo waraqaa tana osoo akkana nin diriirsa jee hin diriirtudha. Argitanii akkana taate. Inuma akkana deebisuu hin danda'u jechuudha. Kana jechuun akkana jechuudha. Bifa kanaan yoo isin himne bareedaa natti fakkaata jeeti. Bakka. Isin galee. Onnee namaa cabsuun በጣም ከባድ ነው። Kanaafuu nama jaalattan kabajjan faa keessaafuu nama jaalattanii kabajjan hiriyummaa waliin jirtan faa saayibummaa faa walitti qabdan faa waan isinii dhufe hin jehinaa waan isinii dhufe hin darbatinaa. Waan takka yoo gootan itti yaadaatii godhaa. Wanti kun nama hin fuunfachiisa yoo waan kana jee gaafa aartan silkiis namatti hin bilbilinaa. Tasgabbaa'aa. Namni yoo aare waa hedduu balleessa. Sa'a aare san keessatti immoo ati aartee waan dubbatteef onnee nama sanii ni miitaa jechuudha. Onnee nama sanii maaliif akka duraanii naan taane faa jechuu dandeessan jiruu jaalalaa keessatti. Sii ta'uu hin danda'u because siitu akkana godhe waan ta'eef jechuudha. Onneen onneen takka bakka jechuun takka baxaabaxamnaan rakkoodha isin galee. Kanaafuu yoo aartanillee aarii keessan tasgabbeessu if tasgabbeessitanii waan san godhaa. Amma dubartoonni gizee hedduu hin aarraa miira keessa seennee waa hedduu dubbachuu dandeenya. Saa waa hedduu dubbannu sanatti namoota jaalannu namoota kabajnu hedduu aarsuu dandeenya. Ani amma fakkeenyaaf yoon aaru mana koo jechuun ani yoon aaru hedduu obsa qaba jechuudha. Dafee hin aaru hin aarillee. Maaliif isiniin akka isiniin kun warra na kabaju hedduutu jira isin keessaa amma. Warra na kabaju jira, warra na jaalatu jira, warra gizee hedduu bakka jechuun bikka guddatti na laaluuf hawwutu jira. So namoota nama sadiif afuriif nama qushaasha manaamin jechuuf as dhufee yoo waa kan hin dubbadhu ta'e kabaja abbaatu ofirraa buusaa jedhama. Kabajaan uffataanii miti. Kabajaan akkaataanii miti. Kalaama sirraa bahuudhaani kabajaa jechuun. Okay? Namni kabajaa isaa wanti dubbatu tokko jira. Nama uffata hin taanetu dubbata uffatee garuu wanti inni haasa'u isa kabachiisutu jira addunyuma kanarrattuu lafarratti illee jechuudha. So kabajaan asirraa baate jechuudha. Kabajaan sammuurra asiin jechuudha. Gaafa dubbattu akkasitti kabajaa kee eeggatta. Namni waan fedhe godhees waan fedhe ta'es akka fedhe yoo ta'ellee wanti inni dubbatu sun jechootni inni namaaf dubbatu haalli namatti dhiyaatu sun gaarii taanaan namni sun waan barbaade illee ta'u bikka fedhetti illee kabajamaadha jechuudha. Kabajaan gizee hedduu bifaan isiniif fakkaata. Kabajaan gizee hedduu maallaqaan isiniif fakkaata. No, kabajaan akkaataani. Akkaataa itti dubbattu irraa akkaataa itti namaa walii galtu irraa jechuudha. Akkam dubban nam tokko tokko useetuma jechuudha. Useet darbata useetuma jira. Je'ee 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 san booda barni hin aaree isin ja'a. No. Namni yoo aartu miira kee tasgabbeessuu danda'a. An bar garaan qabu faa sin ja'a. An amma wanta kana hin deeggaru. An akka maakitti garaan qabu jaanii waan onnee isaanii lubbuu isaanii anqa barbaadan deeqqifatanii si mufachiisanii garaan qabuun hin ta'u. Namni tokko akkam ilmi namaa tokko bar lubbuu qabaa bar lubbuu nama nama lubbuu qabu tokko waa ittiin jettee waan fiti jettee Deebistee immoo an garaa hin qabu amma saayibboota akkasiitu jira jechuudha. Saayibbummaa waliin osoo deemtanii si dubbatanii isoo akka hundazii hunaati siin bara akkasuma bar garaa hin qabdu. No. Garaa dhabuun kan kee osoo hin ta'in garatti waa hambifachuu sirra jiraata. Garaa hin qabdu osoo hin ta'in waa hambifachuu sirra jiraata. Sa'aati dubbattu beekuu qabda. Maaliin dubbadhaa beekuu qabda. Nama waliin dubbadhu eenyu waliin dubbadhaa beekuu qabda. Eenyu saayibni koo jechuun baruu isinirra jiraata jechuudha. Kana jechuudha. Itti aansuudhaan immoo saayiba filachuun isinirra jiraata. Jiruu keessanitti jiruu fi jireenya keessan keessatti saahibni isin isin balleessa isin isin qajeelcha. Saahibni waan gaarii irratti isin gorsuu jira akka waan bada irratti immoo isin gorsuu jira. Isin gaarii taatanii sababa sababa nama tokkoo gaarummaan keessan baduu danda'a jechuudha. Kanaafuu jiruu fi jireenya keessan keessatti saahiba gaarii takkiin abbaa manaa gaarii filachuu kan qabdan isini. Ilmoon keessan abbaa manaa gaarii filachuu hin dandeessu. Abbaa abbaa filachuu hin dandeessu. Ilmoon keessan abbaa nama ta'uuf filachuu hin dandeessu. Kan filatee ilmoo tiyyaaf abbaa gaarii filachuun qaba ka jiru si. Haadha gaarii ilmoo tiyyaaf filuun qaba ka jiru si jechuudha. Because carraa carraan qabdu hin jiru jechuudha. Erga ni dhalatti abbaa ati itti Okay. Silkii guddoo harka silkii guddoo hin qabataa garuu fayyadamuu hin beeku. Rakkoon nama keenyaa sani. Silkii ogguu dura bittan miidiyaa tiktookii gizee buufattan maakii isin jechuudha. Because topic irra jirtu maakii waan taateef. So gizee isin dhufee hin seentan. Baay'ee gizeen ala ba'e qofa natti qabbanaa'u mana kiyya keessa natti hin qabbanaa'u. Yoo oowwii jirus mana keessa na oowwu. Waan ajaa'ibaa gizee oowwii namni gizee mana isaanii keessatti oowwii isaan ajjeese alatti isaan ajjeese hangaruu oowwii nan ajjeesu. Namni biraa alatti yoo qabbanti isaan ajjeese mana keessatti illee isaan ajjeese hangaruu nan ajjeesu jechuudha. Ajaa'ibaa miti. Guys. Dhugaan isinitti himaa bar. Dhugaa yoon isinitti hime fudhadhaa. Gizee qabbanaas qabbana dhaga'u. Gizee oowwaas oowwan dhaga'u. Maarsi ላይ ነው ያለሁት። Maarsi gubbaan jiraan. Achi gubbaan jira isinii galee. Gis takka takka bikkan jiru huntaniif wallaala dhugaa rabbiin isinitti himaa yaa Oromoo tiyya. Oh my goodness.